akkaan sitti gaddee jira. Hanga addunyaa kanarra jiraannutti du'a malee kan gargar nu baasu hin jiru jechaa kan ture. Si'i miti osoo fagoo hin deemin jiruun gargar baane. Kanaaf akkamitti harka kennitaa? Jaalalti waan hunda caalaa. Jaalalti jiraannaan wanti hin furamne hin jiru, rakkoon keessaan dabarre hin jiru kan jedhu suma ture. Ajaa'iba! Jechi kee dhaadannoodhuma ture. Silaa akka yaada kiyyaatti anaa fi ati fakkeenya jaalalleewwanii taana. Ati garuu dogoggora guyyaa tokkootiif jaalala keenya diigde. Ani barkanin jechaa jiru badiin qabu miti. Badiin kiyya boqonnaa na dhoorkee deddeebi'ee dhiifama si gaafadhus yaada kiyya hubachuu dadhabde. Akkamittiin siif ibsaa? Ati obsa qabdaa. Ana malee jiraachuu eega jalqabdee ji'oota meeqa lakkoofsiste. Ani garuu yoomuma Ibraahimii kiyya waliin akka durii jaalalaan waliin jiraannaa jedheen dhibbadha. Siin gargar baanii jiraachuun anaaf dhukkuba. Hagam akkan si jaalladhu ni beekta. Kanaafuu kan kute xiqqoo kanaaf tigdoo jedhama. Badiin kiyya boqonnaa na dhoorke. Jaalalti keenya akka deegamuun barbaadu. Waan hunda caalaa na barbaachista. Siin adda ba'uun anaaf dukkana. Si malee iftiin jirtu. Kanaafuu jaalala keetiin nan miidhiniitii araarri nu jidduutti haa'u. Maanguddoo biraa hin eegine. Badii kiyyaaf dhiifaman barbaada. Deebii kee hawwiin hin eega. Ibraahim, wantoonni jireenya keenya keessatti dabarsine, bu'aa bayni wajjin keessummeessine kan dagatamu ta'eeti. Gochoonni koo gaggaariin isaan ati ittiin na galateeffachaa turte sunniin onnee kee keessatti qalama jabaadhaan hin katabamne jechuudha. Eeyyeen utuu ta'uu baateetii badii koo ishee yartuu tanaan hin haqamu ture. Ammas dhiifama keen fedha. Dhugaa keetii balleessaan xiqqoon qabu. Adabbiin koo garuu utuu gaheen siin jedha. Ibraahim, ulfina guddaan siif qaba. Dhiifama naaf godhi. Zeenabaa Turaati. Arsii lixaa Dodolarraa mucootti kanarraa fakkaatti. Ibraahim Umariitiif.